Seenaa hundeeffama magaalaa Finfinnee. Magaalaa biyyattii keessaa hedduun qubsuma waraanaa ka'umsa taasifachuun akka hundeeffamaa turan seenaan isaanii ni hima. Keessattuu magaalaaleen Oromiyaa keessaa qubsuma waraanaa sirnoota darbanii akka turan seenaan isaanii ragaa ba'a. Haaluma kanaan magaalaan Finfinnees magaalota qubsuma waraanaa irraa gara magaalaa ta'utti ceete keessaa ishee tokko ta'uu seenaan hundeeffama magaalattii lafa kaa'a. Asitti hubatamuu wanti qabu Itoophiyaan biyya olaantummaa saboota Amaaraan hundeeffamte ammallee itti jirtu yoo ta'u, hoogganummaa waraanaatiin kanneen biyyattii keessa deddeemaa turan irra guddaan dhalattoota Amaaraati. Haalli kun magaalaan akka dhalattoota Amaaraa dhuunfatamtu taasiseera jedhu namoonni tokko tokko. Bu'uurri eenyummaa ishee ganamaa dagachuu magaalaa Finfinnee illee bakka kanaa akka ka'u hubatama. Qophii kanaan Finfinnee maltiimiidiyaan odeeffannoowwaniif seenaa magaalaa Finfinnee hundeeffama ishee irraa qabee hanga ammaa jiru cunqursaa uummata Oromoo irra gaheef dhiibbaa lafa uummataa saamuun qaqqabe akkasuma bal'ina magaalaa Finfinnee jalqabaa fi akkaataa guddina ishee tartiibaan isin dhageessisuuf isin daawwachiisuuf carraaqqii taasisa. Jechi maqaa Finfinnee jedhu jecha fin jedhu fi Finnee jedhu irraa kan dhufe yommuu ta'u, maqaa bishaan danfaa hora handhuura magaalattii keessatti argamuun kan moggaafamte ta'uu seenaan magaalattii ni ibsa. Finfinneen maqaa seeraan beekamtii argatee fi maqaa seenaan durii jalqabee itti waamamu yoo ta'u, maqaan ishee kan biroo Shaggar kan jedhamu ta'uu isaatu himama. Jaalalaaf burqaawwan mimmiidhagoo qabaachuu ishee irraa kan ka'e irra guddeessaan maqaan Finfinnee jedhu kennamuu fi seenaan ragaa ba'a. Lafti Finfinnee kan uummata Oromoo maatii Booranaa ilmaan Tuulamaa yoo ta'u, dhiibbaa gurguddaaf humnaan irraa dhiibamaa qe'ee isaa irraa buqqa'uun uummata Oromoo naannichaa hundeeffama magaalattii irraa qabee hanga ammaa itti fufee jira. Handhuura Oromiyaa kan taate magaalaan Finfinnee jaarraa tokko dura bara 1879 kaambiin waraanaa gaara Hocoocaa irratti hundeeffame. Kaambiin waraanaa kunis gaafa Hocoocaa irraa gaarummaa qaba jedhamuun filatamuun kaambiin waraanaa gara Inxooxxootti bara 1886 darbuu isaa seenaan eera. Bara olitti eerame kana duraaf hanga bara kanaatti Finfinnee magaalaa osoo hin taane qe'ee qonnaan bultoota Oromoo turuu ishee ragaaleen seenaa adda addaa irratti walii galu. Ammas yeroo sadaffaaf kaambiin waraanaa kun gaara Inxooxxoo irraa gara bara 1887 hora Finfinneetti geddarame. Finfinneen hanga bara kanaatti qubsuma waraanaa reef keessummeessiteen ala lafa qonnaan bultoota Oromoo turte. Asitti wanti hubatamuu qabu waraanni baroota kana gaara Hocoocaa achii gaara Inxooxxoo itti aansee hora Finfinnee qabate kunneen waraana Oromoo osoo hin taane waraana weerara lafa Oromoof tumsa biyyoota akka Ingiliz irraa argachuun naannoo Amaaraa ka'umsa taasisuun bobba'e ta'uutu himama. Kunis bara bulchiinsa Minilik yoo ta'u, barooti walitti eeraman keessattuu bara 1881 hanga 1886 bara lafeef dhiigni ilmaan Oromoo loltoota Minilikiin Oromiyaa keessatti dhangalaafamaa turedha. Loltoonni Minilikiin bobbaafaman kunneen sabummaanis ta'ee dhiigaan warra Habashaa yookiin Amaaraa yoo ta'an, akkasuma aayidooloojii Amaarummaa kanneen qaban wayita qubsuma waraanaa tolfatan mana jireenyaa ijaarrachaa adeemaa turan. Kunis lolaan erga qonnaan bulaa buqqisaniin booda mana ijaarrachuun bakka itti wal horan maatiis itti dhaabbatan taasifataa sochii isaanii adeemsisan. Haala kanaan magaalaan afaan ishee afaan Amaaraa, aadaan ishee aadaa warra Amaaraan akka dhugamaa deemtu taasifamuu isaa kitaaboleen seenaaf namooti seenaa qoratan ragaa ba'u. Dubbii keenyatti seenuun adeemsa olitti eerameen booda magaalaan Finfinnee magaalaa ta'uu isheef teessoo magaalaa mootii ta'uun bara 1892 hundoofte. Erga magaalaa guddoo mootii biyyattii ta'uun hundoofteen booda lafti qonnaan bultoota irraa fudhatamuun ajajoota waraanaa yeroo saniif qondaalota olaanoof lafa mana jireenyaa jedhamuun lafti Oromoo saamamuun eegale. Lafti qonnaan bulaa Oromoo irraa fuudhamu kun kaasaa malee afaan qawween doorsisanii kan buqqaasan yoo ta'u, yeroo sanatti mootii biyya bulchuuf caasaa isaatti dubbachuunuu sodaa guddaa waan qabuuf guutummaa biyyattii keessatti akka waaqaattis waan itti sagadamuuf haalichi akka rakkisaa turuutu himama. Egaa dhaggeeffattoota keenya kutaa itti aanu keessatti adeemsa Finfinneen ittiin guddatte wal duraa duubaan isin biraan geenya.